Ashamaa maatii chaanala Azalaa ture. Yookaan artisti Alii Baashaa. Nagayni kiyya irra deddeebi'eetiin nagaya isin gaafachuu jira. Nagaya jaalalaa Oromoo tiyya bal'oo nagaan naa jiraadhaadha. Mataan isin hin dhukkubin. Balaan isin hin argini. Dagaagaa horaa nagayaan isin haa jiraachisu ganaallee nagayni keessan haa bal'atu. Biitti teenya Oromiyaan haa guddattu. Abbaan Abbaan Oromiyaadhaa Oromoo haa ta'u. Wanni hundi nuuf haa milkaa'u. Oromoon rakkoo jalaa baatee Oromoon nagayaan warri biyyaa bahelleen biyyatti haa deebi'u. Hanga ammaan tanaatti gaa bara dhadheeraa bara fagoo Oromoon rakkachaa jirti, cinqamaa jirti. Eenyu ka rakkatu, eenyu ka gabrummaa jala jiru, eenyu ka namaaf gabroomu, eenyu ka namaaf ergamu, eenyu ka kan nama isa hin geenyeen doorsifamu, eenyu kan dhalaaleen isaanii namaaf ergamtee huccuu namaa micaa haa jiraattu yoo ka jedhu taate Oromoodha. Kana hundarraa nu buusee nagayaan biyya teenya qulqulluu akkasii san irratti nus dachaasee biyya teenya san abbaan nu haa taasisu jechaa arragaa maaliin dhufe jechuun keessan hin oolamu. Oromoo tiyya hedduun isin jaaladha. Hedduu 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 takkaan isin jaaladha. Aliin gaa arra maaliin dhufee guyyaa arbaadhaa galgala sa'aatii 2 tapha viidiyoodhaan kilippiidhaan kanneen akka ajaa'ibaa hojjedhee maxxansee fuula Oromoo tiyyaa geessisuudhaaf. Har'aan tanaa saniin hunda dhufee galgala sa'aatii 2 namuu viidiyoo tiyya tana hoggaa agartan like godhuudhaan like godhuudhaan akka bakkayyuu geessu godhaadhaa. Taphni kiyyaa kilippiin ajaa'ibaa guyyaa arbaa sa'aatii 2 irratti sa'aatii 2 irratti akka ajaa'ibaa kan hin dalagisan Oromoo tiyya biraan niin gayaa. Fuula duraas jabaadhee akkaan ilmaan Oromootiif aartistii jabaa ta'ee as bahu ilmaan Oromootiif aartistii jabaa ta'ee akkaan as bahu saniifiin mooraalii uummata kiyya bal'aa uummata Oromoodhaa bal'aa kanneen akka lubbuu tiyyaa jaaladhu kanaaf akkaan qabsaa'ee yookaan uummata kiyyaaf bu'aa gaarii buusee akkasitti uummata kanaaf hojjechuun barbaada. Artistii Alii Baashaa jechuudhaan anuu ajalaa jechuudhaan subscribe godhadha. Like share gochuudhaan nu eeggadha. Oromoo tiyya hedduun isin jaaladha. Akkasii Oromoo tiyya hedduu takka isin jaaladha. Inshaallah warri amantii musliimaa qabdanis inshaallah isinin jechaa warri amantii kiristaanaa qabdanis hedduu takkaan Oromoo tiyya hundumaa isin jaaladha. Oromoo ani keessanii guyyaa arbaa tolaatiin viidiyoo kiyya kanallee sheer sheer gochuudhaan beeksisa kiyya kana na eeggadhaadhaan isin jaa ammoo guyyaa arbaa galgala sa'aatii 2 irratti maxxansa tapha kana na eeggadhaan isin jaa Oromoo tiyya hedduu takkaan isin jaaladha. Ka xiqqaa ka guddaa dubraaf dardarri hundinuu akkasitti na eeggadhaadha qophaa'aa na eeggadhaa viidiyoo kiyya kana hoggaa agartan share gochuudhaan akka hiriyoota keessan bira ga'u naaf taasisaadha. Nagaan na tura wanni viidiyoo kanaa booda wanni takka wanni naa hafe hin jiru beeksisa takkallee hin godhu viidiyoo kanaa booda jechuudha. Waan takkallee waan hin beeksisa godhu hin qabu waan ta'eef isin kanatti kanatti kaan kilippii tiyya kilippii tiyya booda garuu kilippii tiyya booda waa takkallee hamma kilippii san turtutti uumaa takkallee hin maxxansu kilippii viidiyoo sirbaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo tiyya kana hoggaa agartan gaa Oromoo tiyyaa akkumaan irra deddeebi'ee isinitti himu jiru kana godhadha. Kanaaf guyyaa arbaa na eeggadhaadhaan afeerraa kiyyaa nagaan naa tura Oromoo tiyyaa carraa kiyyaniin laalaa maal akka ta'u carraan kiyyaniin laalaa amma immoo gaa Dhaamsi tokko dhaamsi tokko yoo kan danda'amu taate gara bilbilaatiin gara telegiraamiin telegiraam biyyaas isiniifin maxxansaa. Ammoo namni yeroo duraatiif akkaan tapha kiyya irratti ol darbetti isa chaansii argatee like godhe. Namni yeroo dura waggaan tapha kiyya irratti ol darbe san like godhe. Yookaanuu koomattii naaf kenne badhaasa waan mijaa'e takka mijjeessee niin kan niin badhaasa jechuudha. Niin badhaasa nama yeroo duraatiif like godhe irra deddeebi'eetiin isinitti hima. Nama yeroo dura like godhe badhaasa ni qaba. Badhaasa ni kennaaf. Iddoo dalagaa taa'eetiin viidiyoo kana maree hiyyeessaa fi hojii yoo jiraattes narra ilaalin dhagaa Oromoo tiyya nagaan naa tura.